Welcome. Qubee Afaan Oromoo dhiigaan bu'ureeffame, qabsoon bara dheeraa isaaf gaggeeffame, qubni qalama qabee qubeen barreeffame. Aabaa caadaa jechuun wanta salphaa miti. Firiin qabsoo sabaa caalaa waan hundaati. Kennaa qaroominaa gumaacha dhiigaati. Dubbiin qubaa sanyii dubbii qubee taate, qabsoodhaan barraa'ee qabsoodhaan dubbatamte, wareegamni guddaan addunyaaf mul'ate. Warreen duraan turan wanta baay'ee ta'anii, roorroo dubbii qubee hunda danda'anii, qubee afaan keenyaa nu biraan gahani. Har'a kunoo isaan harkaa fuunee kan kunuunsuu qabus nu ta'uu hubannee, aabaa caadaa jennee isumaan barannee, isumaan dubbifnee ittiinis dubbanne. Har'a qubee keenyaa nutu harkaa qaba. Bakkuma jirtanitti walitti lallabaa, nus dhaloota dhufuuf akka dinnu jaba, san ta'uu yoon baanne seenaan nu adaba. Gonfoon abbaan tolchee hin hidhatanii tasa irraa buuti. Lubbuun abbaan ga'ee guyyaa malee duuti. Duugoo ala kaan qilleensatu dhaamsa. Abbaa isaa gaanfa cabsee ormi ija jaamsa. Abbaa isaa gaanfa cabsee ormi ija jaamsa.